jahan darban immoo of kennuutiin waa'ee Oromoo halkanii guyyaa hojjechaa kan jiru har'a immoo Oromoon tokko ta'ee bakka tokkotti ijaaramee uummata kana dursuu keessatti uummata kana ceesuu keessatti gahee guddaa qaba jechuutiin paartii haaraan nan hundeessan jenne yeroo ammaa kanatti waraqaa miseensummaa isaa ifatti yerootti fudhachaa jirudha mallattootiin fudhachaa jira har'arraa kaasee miseensa kaafaa ta'uutiin obbo Jawaar Mohaammed intalaa siyaasaa ija uummata Oromoo kan ta'e ifatti fudhateetu jira baga gammaddan baga gammanne jenna. Busi rabar bacisus apa luti orang kami sensumbas Roro keessa akka bahuuf cunqursaa keessa akka bahuuf biyya isaatirratti ardaa isaatirratti caffee haadhaniititti abbaa akka ta'uuf warra umrii keessan hunda qabsooftaniif kabajaan guddaan isinii qabnu maqaa qeerroo Oromootiin isinii ibsuun barbaada. Guyyaa har'aa miseensa Koongireesii Federaalaa Oromoo yeroon ta'u birrii 130 kafalee farrameetiin seene. Garuu bu'uureessitoonni dhaaba kanaa kanneen akka Profeesar Mararaa Guddinaa, hayyuun akka Bulchaa Dammaqsaa dhiiga isaaniitiin bara dukkanaatitti bineensa mallas seenaa jalatti gadi dhaaban jechuudha. Kanaaf hogganoota keenya kanaaf baga nuu dhaabdan, baga nuu tiisitan, baga asiin nu geessan, baga immoo diddanii lubbuun jiraattanii guyyaa kana agartanii isinin jira. Guyyaa har'aa miseensa dhaaba kanaa hoggan ta'u qabsoo daran finiinsuudhaaf osoo malee dhaabbilee tokko keessaa tokko filachuuf akka hin taane akka beektan barbaanna. Miseensummaa kanas hoggaa seennu hogganoota adda bilisummaa Oromootiin, hogganoota Koongireesii Federaalaa Oromootiin, hogganoota paartii biyyoolessa Oromootiin, hogganootaaf gameeyyii hayyoota hundaa wajjin mari'annee daangarra dhaabadhee akka amma duraatitti gaafa dargaggummaa akka qeerrootti boodammoo akka jaarsaatti deemuun gaafa waan hin taaneef filannoo itti aanu irratti sagaleen Oromoo cimee bahee mootummaan uummanni keenya barbaadu akka dhaabbatuuf bifa maqiimee hin do'eemne yoo jenne bifa kam eessa yoo seene wayya jenne walumaan mari'annee seenne malee Profeesar Mararaanii miliyoona 72 na bitataniiti miti jechuudha. Walli isaan gameessi keenya Zarihuun reefu aan ilma guutaa miti jedhe har'a miti gajee beeytu gaafa nu daa'ima shishikkoo turre gaafa bara dukkanaa qabsaa'onni keenya gariin ajjeefamanii gariin hidhaa seenanii kun biyya bayan aan ilma guutaa miti guutaan nan waaminaa jedhe dhumarrattis dhaamsa tokko dabarse ana baawoo miti ankaabaawoo miti ampaabaawoo miti ani Oromoodha jedhe hawwiin kee fagoon jiruun jiran Zarihuuniin. Ati dubbattee waa balleessitanii afaan na hidhan malee sira waan gaariin isinitti hima. Garaan kanasa garuu beeka miti. Wanni ani isin mirkaneessu filannoo as deemu keessatti filannoo kadhaan osoo hin ta'iin wareegamaan finne kana keessatti dirree siyaasaa waachuun osoo hin ta'in irratti dhumachuudhaan finne kana keessatti sagaleen Oromoo hin qoqqoodamu hin hatamu kana beekuu danda'u danda'u. Dhaabbileen keenya hogganoonni keessan har'a maqaaf dhaabbilee adda addaa keessa haa jiraatan malee onneen isaanii qalbiin isaanii mallattoon isaanii
tarsiimoon isaanii waloodhaan filannoo kanatti akka seenuuf deemu isin mirkaneessuun barbaada. Filannoon kun sagaleen Oromoo hireen ummanni keenya mootummaa ofii ta'uuf jaarrachuudhaaf itti qabsaa'ee asiin ga'e kun akka hin qoqqoodamneef akka hin hatamneef sadarkaa hooggansaatti hooggansi dhaabbilee keenyaa hundi hojii cimaa tarsiimoo waloo karoora waloo baasanii deemaa jiran. Kun garuu gaayaa miti. Maal jenne amma dura? Miila walitti hina mataa yoo dadhabneen mataa walitti hinee jiru. Miilli garuu akka addaan hin baane. Gamaa jiricha Oromoo bitatinaa. Warra korojoo keessan isin jala hatuu barbaadu hanni haraami dura beedaan zabana mallasaa. Kanaaf humna qabdaniin beekumsa qabdaniin miseensa dhaabaa ta'a. Ani akka hoogganaa miidiyaattis bifuma kamiinuu gargaaruu nan danda'an ture. Wanni miseensa ta'eef tokko daangarra dhaabannee eeguun daangarra dhaabannee hattuudhaan hattuu jechaa ooluun hin hatinaan nu ajjeesisaa jechuun gaa waan hin taaneef dhaabbilee keenya keessatti miseensa taane dhaabbilee keenya keessatti hirmaanne Oromiyaa boru Itoophiyaa waloo teenyaa yoo nuti hin bulchin hattuun bulchuu waan itti fuftuuf jechuudha. Kanaaf dargaggoo qeerroo hayyu obboleessa miseensa jaarmaalee siyaasaa ta'a yoo dandeessa. Miseensa abaa'otaa, miseensa kafaawotaa, miseensa pabaawotaa, miseensa dhaabbilee Oromoo haqaan ummata kanaaf qabsaa'anii waadaadhaan osoo hin tahin qabatamaan warri hojiidhaan mirkanaa'e warri hojii isaaniitiin beeytanitti miseensa taha. Miseensa qofaa miti. Maallaqa qabdaniin gargaara. Maallaqa qoon qabaanne. Hayyoo taatan gorsaan beekumsaan bira dhaabadhaa. Yoo ka biraa dhabdanii jaarsolii taatan rabbi kadhadhaaf. Kawni barbaachisaadha. Yeroo ammatti dhaabbilee siyaasaa mormitootaa qofa osoo hin taane dhaaba biyya bulchuu wajjiinis mariirra jiru. Nuyi Oromoon akka diinummatti ol ilaallu jiran. Nuyi ummata gadaatuuf hin jenna miti. Ilmaan abbaa gadaatuuf hin jenna miti. Obboleeyyan keenya paartii biyya bulchuu keessa jiraniinis gaaddisa hooggansa Oromoo dhaabbannee garaagarummaan keenya akka jirutti beeyne walii kabanyee waan waloo keenya wanni waloon qabnu Oromoo Oromiyaadha. Wanni waloon qabnu irratti nageenya biyya keenyaati irratti akkaataa wal dorgommii siyaasaa nuti goonu injifannoo argamte nu harkaa buufnetti akkaataa orma duratti nu salphifnetti yeroo yeraan wal geenyee geggeessaa jiru. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis dongora isaaniitiin qeequun badii isaaniitiin qeequun akkuma jirutti ta'ee obbolummaa Oromummaa san irraanfachuu dhabuunii fi isaanis bu'aa qabsoo kanaa ta'uu isaanii beeknee waliin mari'achaati kan deemnu. Gaaddisa kana keessatti muummichi ministeeras akka hoogganaatti kan hirmaataa jiru ta'a. Bifa kanaaf miirri jibba qeerroo jibbaan immoo annu nuti sammuudhaan mo'annu. Warri taankii qabu warra kaleessa waajjira xiqqaa keessatti nu quudhu dide injifannee handhuura biyya teenyaati irratti akkanatti wal ga'uu ka dandeenye jibbaani miti. Obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiru dhiisati kanneen kaleessa nu ajjeesaa turaniiru tadabarte guddoo taaftee guddoo waan kaleessa balleessaniif rabbiin keessanis naa gaafatu fuuldurri keenya waliin jennet karaa itti agarsiisaa jirra jechuudha. Filannoo itti aanu kana keessatti kana sirri dhaggeeffadha. Filannoo itti aanu kana keessatti obboleeyyan keenya mootummaa keessa jiranis zabanni hannaa zabanni shiraa zabanni sharrii dhumuu isaa amananii fudhachuu. Ummanni keenyas jibbaan osoo hin ta'in paartii jaalatu hoggana jaalatuuf amanu
imaammata naataa jau bilisaan filate fulbaana dhuurratti fuula banaadhaan mootummaaf hogganoota quba keenyaan filanneen bulutti ceena jechuudha. Siyaasaa ce'umsaa keessa jiru. Siyaasaa ce'umsaa dhiiga keenyan kumaatama itti gabbarree kumaatamaan itti cabnee finne keessa jiru. Ce'umsa kana bakkaan gahuun dirqamnis kan Oromooti, kan hoggansa Oromooti. Ce'umsa kana bakkaan gahuun hunda caalatti abbaa meedhan kijibnu kan qeerroo Oromoodhaati. Kanaaf wanni guddaan ammaa filannoo jidduutti barbaannu nagaya guddaadha jechuudha. Yeroo ammaatti Oromiyaas Itoophiyaas kan jeequu barbaadu warra achi barabbaree aangoo dheereffachuu barbaadu yookiin aangootti bahuu barbaadu. Nuyi achi barabbaruu hin barbaannu. Nuyi yaaduu hin barbaannu, dhuga qabna. Dhuga qabna. Hogganoota ummata duratti yoo gadi baafne ittiin hin saalfanne qabna. Ejjannoof ilaalcha sabaaf sablammoota kana biratti ittiin hin saalfanne waan qabnuuf wanni hannuuf wanni jee'inuuf hin jiru. Imaammata qabnu, karoora qabnu, ummata keenyatti dhiyeessina. Ummata Oromiyaatti dhiyeessina. Ummata Itoophiyaatti dhiyeessina. Yoo nuuf ta'eedhan hin filatan. Yoo nuun taa'an sagalee isaaniitiin nu adabanii mormituu taanee itti bahu. Obboleeyyan keenya aangoorra jiranis kanaaf of qopheessuu danda'uu qaban. Wal falmina. Hoggansa qabnu gadi baafna. Imaammata qabnu gadi baafna. Yoo moo'aman ummanni kun waadaa waggaa lamaa kenneefii jira. Amaana waggaa lamaafii kenneefii jira. Ummanni kun waggaa lamaan kana waan gaarii dalaydanii nuu tura yoo jee amaanaa dheeressaaf kontiraata. Waggaa lamaan kanatti wanni geessan garaa nuun geenye amma nurraa bu'aa jennaan cikicikifni sirrii malee gadi bu'uudhaaf qopheessuu danda'uu qaban jechuudha. Kan ammoo akka godhan shakkiin hin jiru. Yeroo arra dhaabbilee Oromoo wal biratti agartanii gammaddanitti yeroo gabaabaa keessatti humnoonni siyaasaa biyya kanatti bilisummaa ilmaan namaatitti amanan, walqixxummaa sabootaatti amanan, saboonni biyya kanaa akka kaleessatti cafallaqamaa osoo hin taane eenyummaa isaaniitiin kabajamanii qe'ee ofiit irratti osoo hin saamamin osoo hin dhiitaman qabeenya ofiit irratti abbaa ta'anii nama itti shuumamu Finfinnee irraa poostaan isaanii ergamuun osoo hin ta'in kan qubaan ol baasanii eebbisanii muudanii ol erganiin naannoo fi bulfachaa sadarkaa federaalatti immoo gahee isaanii malu qooda isaanii malu akka baay'ina isaaniitiin akka gumaata diinagdee isaaniitiin aangoo fi qabeenya federaalatti irraa qooddatanii wal kabanye wal jaalanne ilaa balee miidhaan wal mari'anne sirna federaalawaa dhugaa Itoophiyaa tokko cunqursitee tokko lalistu osoo hin ta'in Itoophiyaa tokko mana hidhaa tokko bakka burraaqaa hin ta'in kan hundaafuu dirree nagayaa taatu gadi ijaarra jechuudha. Kana jechuudhaaf ummanni keenya isinirraa waan hin dhaladheef kan isin jiru kana. Hireen biyya tanaa abbaan fedhe haga fedhe haa lallabu sinitti hima. Hireen biyya tanaa ummata kana harka jira sinitti hima. Ummata keenya jira. Kana jechuun kaleessa waan nu hataniif hatuudhaaf qophaa'uu hin qabnu. Kaleessa waan nu cunqursaniif cunqursuu hin qabnu. Baala taraa nuun jaaniimi. Hin waaqannu taraa teenyatti Itoophiyaa bilisummaa qabdu. Itoophiyaa dimokiraasii qabdu. Itoophiyaa hiyyummaa keessaa baate namni qabeenya isaatiin itti wayyaa'u. Arrallee agarratti illee nama maqaa dhoofsisa fiinee sirbineettis beektu. Amma immoo sirna siyaasaa sirrii gadi dhaabnee nuufis biyya biraatiifis saba biraatiifis kan ta'u gadi dhaabuudhaaf marii dhaabbilee wajjin godhaa jirra. Mariin kun itti fufaa irra deebi'ee wanni ani isinii dhaamu qeerroo. Ijoollee nu biraa kufte beeytuu miti. Waan nu godhan beeytuu miti. Har'allee 1700 hidhaa jira miti. Biitti tun mana hidhaa akka hin taane barbaaddu.
hiyyummaa salphinaa kana keessaa bahuu barbaaddu ciniinnadhaa ji'a jahan dhuftu tana naamusaan tokkummaan nagayaan murannoon mootummaa isinii ta'u dhugaan gadi dhaabbadhaa. Nagayaa isinii kennimaa. Gariin kabbaa irree ta'uuf hawwii qabu. Kan sirna cunqursaa kaleessaa gad deebisuu barbaadu filannoo kana gariin achi barabbare gariin haqee irra dabraa jee hawwuu danda'a. Isin of duubaa qabna. Kaleessahu gaafa mana hidhaa isaan jiran gaafa nu biyya alaa jirru bakkatti isin galchine gaafa yaan bakkatti ka isaan galchine isin abdanneeti jechuudha. Har'as doorsisa isaaniitiif shira isaaniitiif harka hin kenninu, hin bitamnu, hin guuramnu, hin jibbiinfannu mootummaa Oromiyaa ta'u uummanni filate. Mootummaa Itoophiyaa kan sabaaf sablammoonni irratti walii galan fulbaan irratti gadi dhaabnan isiniin jira. Obbo Bulchaa xiqqoon wobsi mootummaa ati hawwite san garsii dhaabna beekumsa umrii guutuu ati qabsan hojiitti hidha si argu biyyatti hedduun gammadee nagayaan nu turi. Guddaa galateeffannaa xiinxalaa siyaasaa fi miseensa kaafa'oo Obbo Jawaar Mohaammed guddaa galateeffannaa. Yes,